garani anjali dena subhini wal jalala nugumani warsasbo kulmali tuma bego garani anjali dena subhini ya bibi namidi narkawaya jalali atina jabatus ansirran kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan sidhiisuuf haamilee sirraan babbalaaq kanna keessa jiru jaalalli keen baane atina diddullee tas'an sin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimsee atis hin fullaane gara jabinaane yaa ta'u naan jette sidhiisuu dinnaani biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftilladde baasuuf abaaboosaa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa. Akabala saafo teganna nyaatu akka jaalalaafo bukeetti wal baatu akabala saafo teganna nyaatu akka jaalalaafo bukeetti wal baatu. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsaa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensaan namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensaa kan hamaan jiraatu godhatee hojiisaa hojiin agarsiise nurra dandeettiisaa xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sittiimuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaaban dhaabuuf guddina isaa ati ni jaalatamte siin galle keessisaa kan argina qofa bu'aa bayii isaa wanti xiqqoon tokkoo yoo badu si aarsa hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansaa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa sitti daantaan taane mancoon bu'aa isaa hama xiqqoo takkaa buqqifte hiddasa. Waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite jaalala ijoollummaa teenya maseensite biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte akkam fayyinetti daran madeessite. Osoo dhugaan ta'ee jijjiiramuun kan kee osoo sitti gafee an ofitti beeke silaa sittin aaru garaan koo si qeeqe osoo hin hubatin dhugaa fi dhalatti hamaan na jijjiiramte osoo addan baasin waanuma nattis himan odeessinaan sitte. Otu manati nagante tuitana katayo bese nenu abila shitinako ebi mako akariyae. Karra kee cufattee fagaattus na jala ati maseensitus biqiltuu jaalala ani hin buqqisu haateettu onnerra achumatti eegseen kunuunsaa jiraadha si jaalachus baadhu yoomuu si yaadadha kalee qofaa miti har'as an sin jaalladha maquma keetiin jaalala yaadadha biqiltuu jaalalaa kophaa kunuunfadhu abaabus yoo hafte sirnaanin eeggadha jaalala yoo jedhan isheen si yaadadha of keessattis laalee siin obsaa jiraadha amma sittanin an biqiltuun goysu amma umrii kootii na waliin yaateessu anuma wajjin hanga boolla seentu lubbuun hanga jiru isheen hin buqqaatu. Koma si jaalatu keessa tokko anaani eenyu abbaan hiree eenyu sitti aana halkana booda'u ciisee si yaadaani ati naaf hin beeyne beebee kophaa dhukkubsadhaa an beekan si gaa'e osoo beeytee irrifataa silaa lafa kaatee yoon gachiisee
siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti murakkadhe osoma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe. Gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka goytu gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mara yoo yaadu itti minaan jedha kan ta'e haa ta'u. Natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. Halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwee argadhe jedheen boonee koore. Barbaadeen si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole. Akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalaa dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhes si gaafadhe rirrifachaa naa afaan kan koo gogaa arrabaan ta'a. Ati ni cal'ifte deebii naaf hin laanne osoo maan jedhin gaafa saddaan deemne gaafas qofaa miti bara lakkoofsiif. Waljalana nugumani warsasabo kule malu tuma bego garani anjalide nasubini waljalana osoo of hin beekin sammuu daa'imaatiin osoo hin gaamarin onnee kichuusaniin osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin. Anis of hin barre guyyaatti na seentu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onneetoo keessatti yoo ati biqiltu. Osoo ani argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetii. Anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin gaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin. Si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. Akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhufe gaafiin garagaraa biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa jaalalli gam tokkoo bu'aan qabu beektaa maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa. Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas ammas deddeebisee otoon si yaadu ani riban nabee halkan na dheeratee dafee kan si ergu naaf jecha gabaabbatee. Jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti. Onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo si dhuggitu baay'ee si sodaatti waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti baay'ee si rakkadhe fala dhabeetti. Osoo si dheebodhu hamaan jiraatu godhatee hojiisa hojiin agarsiise nurra dandeettiisa xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosa qopheessanii dhaaban dhaabuu guddinasa. Ati ni jaalatamte siin galle keessisa kan argina qofa bu'aa bayii isaa wanti xiqqoon tokkoo yoo badu si aarsa hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa. Sitti daantaan taane mancoon bu'aasa hama xiqqoo takkaan buqqiftee hiddasa. Karaa dhugaa otaadhaan hin oobate jettee oduu mannaan dhugoomtooni jarjattee tuunarraa moramte nama deessite.
waan xiqqoo dhageettee guddaa balleessite jaalala ijoollummaa teenya maseensite biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte akkam fayyinetti daran madeessite. Nugumani warse sabo kole male tuma bego garani anchali de na subile ya bibi na medi nargawaya dalale ati najjabaattus an sirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaadhe kan na keessa jiru jaalalli keen baane ati na diddullee tas an sin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimse'an atis hin fullaane gara jabinaane yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaane biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftilladhe baasuuf abaaboosa.